qalbiin takka amani jetti profaayilii qalbiin takka waan akka nama jaartii hinaaftu qabu. Yoo nama nuti de maal fidu yoo nama ne maal fidu. Dog style secondii 36 kan duban fudhachiif. Waan bareedan koo kate boonsu jira. Filaashin bareeda, daabbaan bareeda, yaantee adeella wayii nagar. Warri akkas jedhan sun qaanaan malee osuma ta'eefu warri akkasii. Nuti maal kaasuu qaanam dhaabbaate. Miruune yoo. Ammis baandii ni beektaa? Jarri sun qaanaan malee osuma ta'eefu ani kan na ajaa'ibe wanta biraan ni hafu. Bilbilli irraa waraabame sun. Bilbila biraatiin bilbila biraa irraa waraabame miti? Bilbilli sunis screen touch. Ini sun ini aku original sa. Ati amma kiyya moo kiyyaa miti jetta? Kiyya jechuu barbaadan jira amma booda kan. Haamilee namoonni tokko tokko naa kennan dhiiraa dhageettiif naa hin gaafa jedhanu kiyya jechuun akka jeellisaa. Jechuun ati kun waa waaqatanii baraan yeroo tokko viidiyoo namni raadiyoo wayii kaasni jedhanii gurbaan gurraacha anuma fakkaata. Dhalaan naan bilbilee jiru koo waan akkana biddeen baasa amma laal neemanii. Wanti adduu keessa nagalchaa jiru isa kan amma keessaan dhufanii. Maal ta'a silaa keessa nagulee maal ta'a silaa nas carraan akkanaan dhaqqabe warri jedhan baay'eetu jiru tasgabbaa isin dhaqqabaan jedhee waan qabnu waliin qabna. Jechuun sadarkaa tokko fuulduratti tarkaanfachuu keenya agarsiisa kun iyyuu. Garuu shooppii hin danda'an. Shooppii hin danda'an. Amma ati viidiyoo kanarraa waan beektu qabda moo dogoggoraan si harkaa bahe. Ani immoo maali ani faaraadhuma akka kanaati immoo miidiyaa bare erga fayyadamuu jalqabne yoo xiqqaate waggaa fudhanii. Tokko namni wanta akkanaa godhee ka'ee miidiyaa irratti hin baafatu namatti hin ergu namni waa beeku jechuudha. Tasa waan osoo si jala haa ta'an waan waraabaan fakkaatu fuudhatu. Bilbila biraarraa waraabame wanni sun. Amma adeemsa taayyeetu jennaan adeemsa taayyee akka ta'e dhibbaa dhibbatti waan wanti isin agarsiifne tokko dhibbaa dhibbatti isa waan jiru. Maa namichi borcii faa qabaa baran borcii waan tokko nan jiru. Garuu kayyee anuma jiru. Waantiraa dabara akkamitti meeshaa kan bareedu waan qabu. Oromoo nama iyyuu dugdaan maal jedhan sana qofa beekaa. Ati amma quban qabu kiyyaa miti dhiididhaa yookiin nama fakkaataa jetta. Ara bataa amma garuu biyya akkaataa kan argitu. Yoo dhuguma isa jedhan guutuu isa illa fiitiitti waan mul'atu haa fidan. Daqiiqaa meeqa guutuun kilippichaa daqiiqaa meeqa kaati beektu. Ayo polis, Daika kuda saddeet. Daika ijoolleen mootuu komiin ijoolleen akkamitti hinduu dammaan fiigadhe jedha damma nagaadha daqiiqaa lamatti gannaqaa jedhan. No, maaliif olii gadi borcamaadha bar tokko achii fidanii asiini fuulatu mul'ata. Dhumarratti kan akkas viidiyoo wayii nama naasa'u. Achiini wanta biraa asii wanta biraa maa warmatti hin fidanii. No, ka daqiiqaa lamaa fi sekendii wannootu jira ba. Viidiyoon lama. Kudhanuu haa ta'u sun. Daqiiqaa lamaa fi sekendii 16tu jira. Daqiiqaa lamaa fi sekendii 16. Maaliif immoo sekendii 15 jettu ture? Daqiiqaa lamaa fi sekendii 16tu jira. Sekendii 36tu jira. Tokko sekendii 36. Saajin maqaan balleessaa dhugamaa. Muri immoo kan istaayilii gosa sadii inni tokko daqiiqaa lamaa fi sekendii 16 lama bar. Amma yoo ana ta'e miidhaan isin irra gabdi jira. Miidhaan Oromoo irra gaba akka sabaatti. Inaanfannu malee maal nurra gaa miidhaan yoo ta'e baay'ee na hinaafsisu. Maaltu na hinaafsisu? Ka'aatiilee nama tuttuqaa jirtu fakkaata. Yoo isin duuba kanaan xiqqeessitu mudhiin kun keessa cabee wayna hin danda'a inni ciikla aandi kan bihoon jedhee osoo argadhee jedhee tiniin hawwe laalee irra deemee laalee arbaa nama itti osoo taane akkaataa inni itti duuda kana qabsitee addaan fi jala qabdee Hiriiruu jabaadha gaafa jennu amanuu qabdu damma nyaanna.
Kadang gaafa jennu. Akkasii jennee akkasiin hin boonne kun waaqataa jirtu. Akkasii malee jennee mataa qabdee waan mataa osii haa qabu jennee yoo amantiin hin boonna yoo amanuu didde mootummaan godharee hineetuma cal'ina. Ara taa'ii. Ganni bira jirti. Ablaan miidhaala. Maal? Nama hedduutu jira bara. Laa ara taa'ii ta'ee kanatti qabdi. Udaadha manaa namaa. Seenaa. Asli. Wayye. Akkami. Maal? Inkiyamu. Amma ilu qabdi maali? Na jajjabeessuu dhufanii na bira jiru. Mirindaa fa'aa bitanii. Jimaa fa'aa bitanii. Akka gandaatti. Ilmi keenya miidhameera. Ijoolleen shamarranii mee warri isinitti tole warri viidiyoo argitan giiftii kennaafi carraan akka finna. Amma Giftii maaliin haa gadi? ati amma maa dhugaa nutti himne dhugaan dhugaa waan viidiyoo sadii waan waan viidiyoo sadii waan Si na dabbaree ture hubanne. Saree maqaa iluu balleessite biyyee nyaattu. Hin badee. Akka barbaadaa akkasin immoo. Yoo kana asii kooftuu deemnee argine ndoomu. Innaa? Anyways, osuma ta'es waan dhiirti goote goona. Waan dhiirti goote goone osuma ta'e. Jalqaba magartuu hojjetu. Garuu maal wallaalaa akka kanaa miti. At least safety isaanii eeggata. Yoo dhugaa ta'e dhibbatti waan jechuun of eeggannoo ni godhaan maraatu miti. Yoo makkan godhu akkamitti akkan godhu nan beeku. Garuu namni hin godhe hin jiru bara waan kana. garuu akkaataa Garuu immoo waan ati hin gooneen immoo gaafa namni maqaa maal maqaa nama balleessuun bara waan birqii miti asirratti. Gaafa fedhan asirrattis hojjetaniiru. Yeroo darbee makii irratti hojjetaniiru. Hin hojjete makii irratti. kun immootu shopping fakkaata yoo illee nama biraa ta'e malee shopping fakkaata. Jechuun shooppiidhaan jenne baran. Namni si fakkaatu akkuma jiru namni na fakkaatus jiraachuu danda'a. Saayinsiin Yaa nama wal fakkaata yoo ta'e malee shoppitti shoppii miti. Shoppii miti nama ni kan. Si ta'uu dhabuun mara nama wal namni yoo wal fakkaate malee shooppiidhaan jenne baran. Waan sin taane hin jedhe malee. Amma yoo anas haa ta'u si'utuu ta'e. Amma buka saano. Ini kasih. Wanti ati kaffaltu yookaan inni dhabdamoo dhiifama gaafattamoo maali wanti jarri sirratti godhatu anas haa ta'u sirratti. Maini. Wanti akka wanti godhatan jiru guyyaa tokko lama walii gadi koomentii fi maal wal ari'anii dhiisa male. Garuu si biddeena banam. Warri akkasitti barbaadu. Nuti miidiyaa kanaaf aanaaf garee tokko jirti garee warra forjirii tokko. Morma kau batuk kan. Yeroo darbee barreeffama sarara lamaatiin warreen afaan qabachiisa. Warra mataa naannessee kaffaaluun hidhamuu qaba jandaa jedhu gadi fuunaan kaffaaluun hidhamuu irratti mul'atu. Warra yeroo hunda islaamummaa irratti jiraatan qaba. Innaa jarri sun yeroo baay'eedhaaf na barbaadaa turanii kana argatanii dhabanii wanta baay'eedhaan yaalanii turan. Maali hawwiin jira miidiyaadhuma kanarraa nagashanii mataa ganna cabsanii. Akkuma waan tokko hin dubbanne naam kanadha. Wanti jarri barbaadanii. Ani immoo ani maaliif jira. Wanta fedhan. Dhalaa jaraa keessaa bareedduu laalanii sitti erga dhiiree amma. Akkas fakkaata bargitee haadha. Ansanaanis nama dogoggoru miti kaan. Ansanaanis nama dogoggoru miti. Gaarii deddeemsa Aleeksii dhiyya diddee. Akka Yoo dhugaa ta'een siin jedhe. Bilbilli kuni bilbilli fidee. Bilbilli kun tasiidha. Inni ani ittiin siin haasaa jiru kunis akkuma kana androidii dhamdi. Kanaan gaafa isa kanarraa waraabdu. Maaltu cinqii sana hunda si geesse isa irraa waraabamaa jiru sanaan gadhiistu? No akka waan badhee amma namni itti bilbilee minaamin maal fakkaata yookiin atis haa ta'u osoo chiikii biraa wajjin haasoftan yookiin isiin sun deemtee si bira fagaattee yaadannoo akkaataa halkan gaafa waliin turtanii san itti agarsiisa isiin si waraabbattee fakkaata bilbilaan badheerra. Sandaanaan immoo bareedaadha qaama. Ibsa guutuu. Akkasitti hubadee nama androidii isaanii akkasitti hubadhe. Akka fakkaatuuf gaasii galee.